Oromo gaafa nuti gara kaabaa kanaan achi deemnee lola gaafa moyyaalee sana keessa jiru haala kana namni nu duuba deemee waan nuti taatu hin hordofin jiru. Garuu gaafa har'a Oromiyaa keessatti walakkaa keessatti gochuun deemu waa hedduu dhageenye waa hedduutus immoo irraa haasa'amaa jira dhiyoo kana baadha. Akka nama tokkotti sibiilii tokko ta'etti dhimma hawaasaa kanaa quuqamee dubbatutti waan isin jechuu barbaadu. Jaalmarroo kan jettee isa balaaleffattus Abiyyi Ahmad hoogganaa paartii Bilisiginnaa kan jettee balaaleffattus jarri lamaan kun dhaaba gaggeessaadha. Gaggeessaa uummata gara ittiin deemaa jiru kanaati. Kan jaalmarroo qeeqtus kan Abiyyi qeeqtus jaalmarroon mul'ata isaa gara fuulduraa ofii isaatii qabatee jiru san kan isaa dhugaa yoo ta'es kan jala hiriiree jiru duubaan gocha biraa gocha suukanneessaa waan irraa dubbatamummaa kan gochuu danda'a. Garuu ammas kan paartiin Bilisiginnaa kanaa ofii isaatiin mul'ata isaa gara fuulduraa isuma dhugaa fudhatama qabu sana osoo qabaatu duubaanis gara mootummaa naannootiinis gara raayyaatiinis gara hundinuu ministeera qaba nu beektu Oromoon keenya sidas gadi fageenyaan walaaleen beeku yoo mukti tokko ka'e daawun jechuu fi musti goo namaan jechuu kan qofa beeknamti irra caalaan keenya jechuudha. Garuu an akka jiraataa jechuun wanti kun jedhamtiire jireenya kiyya keessatti wanta akkanaa gochatti suukanneessaa kanaa yeroo deemu waa hedduutu natti dhaga'ama. Tokkoffaa saba kiyya quuqamuutu natti keessa jira. Lammaffaa beekumsa qabu kanatti fayyadamee uummata kanaaf dubbachuu qaba. Gaafa jedhu malee sila waan kanaa siyaasa keessa warra siyaasumaa dhiibnee warra ogummaas dhiibnee fi akkasitti warri jiraachuu dandeenya. Garuu amma nuti akka warroota hayyuu Oromoo jedhanii miidiyaa irratti fa'aa miidiin jara akkas gadi bu'ee haasaa qofa deebisana sanaafi miti dhufe. Tarmata akkana isinii dhufe karaa kanaa akka namni hundinuu garuu waa hunda kana sheer laayik godhaatii hawaasa keenya biraan gaa gocha amma deemaa kunis gaggeessaa dhalii miti duubaan nuti jiru jira. Uumama fakkeenyaa warra lagaan amma amaaruun aanaan tokko guutuun kun gaafa akkatti buqqa'ee gandarraa yaa'ee dhumu saba sana keessa silumaayyuu buqqaatotaa fi kana wanni jiraatu akka odeeffannoon achi maddeen achi beeknu qaqqabsiisetti jiraattonni naannoo sanaa cuftinuu Oromoo qulqulluu miti achi keessatti wal nyaatu jiru. Garuu gaafa namni asii dubbatu gaafa gochisuun achi keessatti raawwatamu uummanni bakka biraa godinaalee biroo gocha abaa'oo shanii yookaan faannoo maarree waa hedduu keessa seenanii garuu achuma keessaa wal nyaachuu danda'a jechuudha. Namni bakkuma jiru sanatti yookaan qaamni biraas dhufee duubaan seenu hoogganaa jaalmarroo waraana jaalmarrooti jettanii jaalmarroo mul'ata isaa gara fuulduraa gaarii qabu sanaan hin balleessinaa. Abiyyis maqaan tuqina warra gaggeessaa warra dhugaati jedhu kun lamaan garuu kan duuba jedhaatiin jiru jaalmarroonis yaada kan biraa kan qophaan isaa karaan isaa akkas ta'e qabatee jira. Abiyyi Ahmadis kan yaadni isaa qophatti addatti Itoophiyaa federaalistii taate akkasitti bulchuu akkatti qabatee jira. Kunis Oromiyaa maqaasii adda godhatte bulchuuf qophiirra jira. Kunis kun lamaanuu nuuf faayidaa qaba. Garuu haala yerootiin waa hunda warra beektotaan madaalamee taa'u qaba. Wanti kun Oromiyaa qophaatti buluu qabdi kana nun galchu gaafa garuu tokko siyaasni lubbuu namaa taphachuu qabu. Sammuu waliin taphadhaa malee lubbuu namaatiin taphatina. Kungo dhaamsa kiyyaa asumaan gaa galatoomaa waan keenya nan dhagatina.